Har'a kan isinitti agarsiisu wordii Microsoft Word irratti akkamittiin teebilii hojjenna kan jedhu waliin ilaaladha. Majammaraa insert irra galla teebil kan jedhu filannaa roo fi kolomanii nu kenna. Koloman irraa gadeedha. Koloman dalgeedha. Roon irraa jaleedha. Lakkoofsa isaa filan. Dalga meeqa barbaaddu? Roo meeqa barbaaddu kan jedhu filannaa. Ilaala sirriitti hubadhaa viidiyoo kana jechaadha. Bifa kanaan nuu fida. Azaa isa oliirra gurraachachuu yoo barbaannes akkamitti akka asitti nambariidha. Neem jennee barreessina. Azaa hojii namni sun hojjetu jechuudha. Hojii namni sun hojjetu barreessina. Ilaala yoobbisiin jedhee karaa gabaabinaan waan tokko bichaan barreessee isinitti argisiisaa jira. Sirriitti hordofaa viidiyicha maal? Nambar waan jedheen jira maqaa kiyyaan barreessa. Fakkeenyaaf jechuudha. Warqinee jedheen barreessa. Yoobbisii intala jettu waanuma ta'e barreessitu baruudhaaf jechaadha. Akkasiin galuufanii itti aansee viidiyoo isaa akkamitti irra isaa kan halluu barbaadan akka teessistas isinitti agarsiisa. Na waliin ilaala. Bifa kana barreessin teebiloota gubbaa ta'an kana argaa. Isarratti tokko irratti kilikoo goone bifa kanaan nu teessisaa jecha. Haaluma kanaan hunda isaa gurraachachine bifa kanaan hojjechuu dandeenya. Galatoomaa viidiyoo qaxxaayii qabannee walitti amma dhufnutti qixxaas viidiyoo biraa qabadhee isinii dhufa. Amma immoo teebilii tokko akkamitti itti dabaluu akka dandeenye argitanii bifa kanaan jechaadha. Akkanatti masmara barbaanne itti daballee irraa balleessuuf achuma irratti deebinee qalama isaa irratti tuqnaa jechuudha. Kuni viidiyoo itti dabaluuf irreessuuf nu fayyada jechuudha. Galatoomaa.